Khaleessaa fi har'aan kana iftoominaaf gumiin faarsee bulaa burjaajii wayii uumuudhaaf fedha fakkaata. Barruu hankoo duraanii wal harkaa bubbuta. Taayyeen khaleessa waan abiyyi deeggareef har'a mormuun haraama jechuudhaaf mormata fakkaata. Agartee yoo sammuun coome akkanatti illee ni yaadama. Mee dubbiin akkanaa saayinsii gosa kam keessatti argama? Ammoo farra beekumsaa itti ilaalama. Garuu sabaaf dubbiin ifa ta'uudha qaba. Ani jiruu hankoo keessatti yaada malee nama deeggaree hin beeku. Yaada idaamuudhaa ammoo barruu qofaan osoo hin taane lubbuu hankoo guutuu qabsiisee deeggaruu koo dhuguma. Ida'amuu keessatti ammoo nagaa bilisummaa badhaadhinaatii fi obbolummaaf waadaan seenamuun ni yaadatama. Dhugaa dubbatuudhaaf yaadni kun yoo kan dhugumaan lafarratti gabbee uummata fayyadu taate har'allee ni deeggarama. Kanaaf deeggaraatiin turre eeyyeen dhugaadha deeggareera. Garuu ofiif jecha sana hin goone. Achiin ummataaf dabra jenneeti gatii jabaa maatii fi hiriyaanu kutee itti baafne. Rakkoon gaafa siyaasaan qomaara taatu dhalatte. Waan jennuu fi waan hojjennuutu wal dhabe. Hanni sarara diimaadha jennee afaa diimatti guddate. Nagaan jedhamelleen hafeetii maraan martoo waraanaa biyya dhuunfate. Bilisummaan huqqateetii sadarkaa cufatti roorroon gabbate. Badhaadhinni oolee gadadoon takkaa mul'atee hin beekne saba keenya dhuunfate. Bulchiinsi fi hanqinni duruu hin jirre daranuu hammaate. Jarri jecha uummata jedhu guututti dagate. Kabaji lammiidhaa dhibuun namni buqqa'eeti mukti dhaabate. Garuu waan kana cal'isaan hin ilaalle. Jal'ina agarre sirreessuudhaaf bara 2011 irraa yaaluu namootu yaadata. Tarkaanfiin duraa marii keessootii ilaallata. Garuu jarri waraana caalaa yaada sodaata. Maraafuu rakkoo kaasuudhaan furmaata dhimmichaa gaafannaan hattuu fi shartuun nutti kaate. Kanaaf dubbiin keessaa alatti bahuun mormiin nutti dhalate. Yoo ummataaf qabsaayan waadaan hanqalaalame didamuu malte. Dubbiinis sanuma taate. Akkuma duraan jenne roorrisaa jijjiiruuf osoo hin taane roorroo hambisuudhaaf qabsoofne. Nagaa bilisummaa qananii fi haqa ummata keenyaatiif dargaggummaa keenya wareene. Haga sun dhugoomutti gatii dabalataa kafalullee duratti deemuuf iyyaa kutanne. Adeemsa keessa wanni dogongorame jiraannan ammoo afootu jenne. Yeroo dansaa jechuun yaada isaa hangama fuula feesbuuka isaa irratti barreessu obbo Taayyeen Danda'a jidduu tana sababa inni haala yeroo ammaan kana deemaa jiru ilaalchisuudhaan barreeffama tokko gama fuula feesbuuka isaa irratti maxxansaatiin jiruun gurmuun faarsee bulaa barreeffamoota isaa kan dur inni joorfaa arrabsaatiin ture wal maddii kaayeeti abeet jechaatiin turanii sababa saniiti gaa obbo Taayyee Danda'a dhimma kana ilaalchisuudhaan gama fuula feesbuuka isaa irratti deebii kakkanneef jira ammaan tana obbo Taayyee ati faan akkana jechaa turte maalree jechaati koppii godhanii deemaatiin turan feesbuuka obbo Taayyee dur jala deemaniiti barreeffama inni dur barreessaatiin ture maxxansaatiin jiran haa ta'u garuu kaleessallee obbo Taayyee Danda'a dhimma joorii fi isaa ilaalchisu irratti yaada kannateetiin jira yaada san waggaa kannatu ammoo saboo ashkara eltiraa jettanii haaya bada boo anaatu gartee amartii qubatti Isaayyaasiif haayaa ture boo anaatu galgalaa ganama eltiratti fiigaa ture xayyaara kaasee baasii ummataatiin anaa eltiratti ganamaa fi galgala fiigaa ture maaliif akkatti wal somna jechuudhaan dubbii Isaayyaasii fi Abiyyi Ahmad takkallee maddii qabee tuttuqee egaa tanarraa waan dubbanne anaa fi Jowaar obboleeyyanii ne yaada gargara bannee jechaan walirra gartee deemaatiin turre waan guddaa gootanii dubbattanii Isaayyaas gartee diinummaadhaan akka Itoophiyaatti sadarkaa tokkoffarra jiru egaa kanaaf qubeellaa kaayee biyyasaa waraansise ana jee kan gaafataatiin jiru obbo Taayyeeti dhimma kana irratti gaafateetiin ture kaleessalleedha. Sababuma kanaati gaafa inni Abiyyi faarsota jedhanii ammaan tana fidanii yaada tokko irratti kannataatiin jiranii gama biraatiin guyyaa irraan kanaatillee mormiin jabaatee itti fufeetiin jira kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya mormiin daktaroonni dhageessifataatiin jiran guyyaa sadiitu hafi jechuudhaan guyyaa irrallee yaada isaanii kennuudhaan akkasitti oolaniitiin jiranii guyyaa sadii qofaa tafee mootummaan hatattamaan dhimma kanaaf furmaata akka kennu qabu gaafataatiin jiranii tooftaadhaan lafa mana jireenyaa isiniif kenna jechuudhaan maallaqa saamuu qonnaan bula adda durees kasaarseetiin jira jedha odeeffannoon armaan gadii kun jechuudha obbo Jowaar Mahammad yaada isa qaqqabee gama fuula feesbuukatti hoggaa maxxansu nagaan jirtu obbo Jowaar barri isaa bara filannoo dabre yookaan bara 2012 akka Itoophiyaatti sana turedha akka godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinneetti yookaan aanaalee jahan yeroo sanitti jechuudha sagantaa qotee bulaa adda duree magaalatti galchuu jechuun qotee bulaa adda baasaniitii turani fakkeenyaaf aanaan Aqaaqii yeroo sana qotee bulaa adda duree
850 calaleetiin ture. Haaluma kanaan aanaaleen hedduun calalaman lafa mana jireenyaa argattu jedhaniiti qarshii 15,000 gumaata caffeetumaa sagantaa jedhuuf galchaa jedhanii galchisiisaniitiin jirani. Qarshii 6,000 immoo deeggarsa paartiitiif galchisiisanii qarshii 30,000 immoo akka waldaatti qusadhaa jedhaniiti waliigala qarshii 50,000 takka akka galchan godhaniitiin turani. Aanaan Aqaaqii filannoo waan qabuuf 850 keessaa walakkaa magaalaa Duukam walakkaa magaalaa Galaanitti ramadame. Hanga har'aa lafti hin jiru. Warri Duukamitti yeroo sana ramadamanilleen kantiibaa magaalaa Bishooftuu obbo Alamaayyoo Asaffaa gaafannaan yeroo sana harka isin rukuchiisuudhaaf akkas isiniin jedhan jedhe. Warri Galaanii ammoo kantiibaa Shaggarii gaafannaan narraa deemaa jedheeni filannoon lammataa dhufe. Qotee bulaan Abdii Kuteeti jira. Obbo Jawaar dhimma kaname gama fuula Feesbuukaa maxxanse jechuun Feesbuukaa Jawaar irratti maxxanfameeti jira. Kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya Jawaar akkam jirtame wanta na qilleensarra nuuf oolchi. Jawaar nuti ogeeyyiin hospitaala waliigala Malkaa Odaadhaa yookaan Shaashamanneedha. Lafa mana jireenyaa akka nuuf kennamuuf bara 2008 akka lakkoofsa Itoophiyaatti gurmoofnee qarshii 23,000 baankii galchine. Waan garaa nama nyaatu deddeebinee deebiidhamne bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti qarshiin ni hanqataa dabalaa nuun jedhanii qarshii 30,000 daballee seef goonee osoonti isaanitti deddeebinee booyaatiin jirru warra nu as gurmaa'eef kennani. Fakkeenyaaf biiroo bulchiinsa lafaa magaalaa Shaashamannee shubbistoota yookaan baandii magaalaa Shaashamannee fa'a yaa Jawaar keenya kunoo haala kana keessa jirra. Wanti ogeessi fayyaadhaa keessa jiru har'allee waan himamee dhumuutii miti. Kun hundi ni dabra garuu sagalee nuu ta'ii jechuudhaan barreeffamatti arganiitiin jiranii. Gama biraatiin ammoo ani ogeessa fayyaatiin godina Bunnoo Baddallee hospitaala dhedheessaa kanan ta'e guyyaa har'aan kanaa walgahii walitti nu qabuudhaan nu doorsaatii oolanii. Haa ta'u malee yaada walgahii sana irratti kaheen tokkoffaan namoonni gaafii mootummaa mormuu wajjin wal qabatu namni kaasee seeraan kan itti gaafatamu taha jedhaniitiin nu doorsaatiin turanii. Lammaffaan namoonni peejii Jawaar yookaan sheer laayik godhee diina mootummaati jechuudhanis nutti dhaadataatiin oolanis. Sadaffaa irratti gaafiiwwan gartee doktoroonni yeroo ammaan kanaa gaafataa jiran kana uffata seeraa uffatanii akka dhuftanii fi gaafiin kun gartee gaafii keenyaa mitiin hin ilaallattu jettanii dubbachuudha qabdanii hojii yookaan akka hojjetan jechuun dirqamaan walitti nu qabuudhaan suuraa yookaan footoo nu kaasuudhaan kominikeeshinii godina waamuun nu waraabaatiin turanii. Kanaaf ammoo nuti fedha keenyaanii miti dirqamneeti waan kana goone dirqamaan kan akkas nu godhe ammoo ajajaa hospitaalichaa kan ta'e obbo Fiqiruu Abshiruuti jechuudhaan waan kana nuuf beekuudha qabdanii jedheeti namni kun Jawaariif ergeetiin jira. Dursatti jiran hospitaal doktoroota hedduudha. Har'a akka hospitaala Genneeritti walgahii nu waamaniitiin turan kan jedhu ammoo namni biraa waanuma siyaasaa nutti haasayaatiin oolanii gaafii keenya gaafii siyaasaa godhaniiti dhaqaa tasgabbeessaa jedhanii gaafii keenya ukkaamsuudhaaf yaalaatiin turanii. Gaggeessaan hospitaala sanaas Daamxoo Gammachuu kan jedhamu laftinis akka hin kennamneef waajjira lafaa wajjin walii galuudhaan maqaa hojjettoota hospitaalaaf kan gadi buhee ofii ijoollee gurmeessee ofii fudhatee nu hacuucaatiin jira. Ani hojjetaa hospitaala sanaatiin warra gartee hospitaala keessaa gaafii kaasisan hunda isaanii laftillee akka hin kennamneef jechuudhaan gartee ofii waan gartee sila nuuf kennamu malee san gartee nama biraatiif qoodee achi keessatti gartee waan adda addaatiin irratti dalagaatiin oolanii. Haala kanaan walgahii san keessa oolle jechuudhaan suuraa walgahii keessatti kaafamtee ergeefitiin jira. Kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya guyyaa har'aan tanaatillee haaluma kanaan gaafii dura taa'ee barwanni jaabar. Alaa kulli haal doktoroonni guyyaa har'aan kanaatillee gaafii isaanii cimsaniituma itti fufaniitiin oolanii. Godina Iluu Abbaa Boor aanaa Dooraanii keessatti ammoo takka kaabineen keessattuu qindeessituun barsiisota muraasaaf lafa mana jireenyaa erga kennanii ofii isaaniitiif seeraan ala iddoo adda addaatti lafa fudhatanii gurgurataatiin jiru. Lafa mana jireenyaa kasilaa gartee warra gartee hojjettoota mootummaatiif kan namuudhaaf gartee baafamtisan ofii isaaniitiif fudhataniiti gurguratanii ittiin badhaadhaatiin jiru. Lammaffaan abbaa qabeenyaa wajjin walii galaniiti gatii geejjiba kiiloomeetira 28 qarshii 200 akka hojjetan walii galanii waan achirraa argamu adda qooddatanii isa keessaa yeroo yerootti koomishina jaameetii kaabineedhaaf gubboon kennamaa fi uummanni sababaa wanni kun ol ka'eef jecha karaa deemuu dadhabeetiin jira quba qabaaddu jedha. Sadaffaa irratti gatii kottee jedhameeti konkolaataa meeshaa fe'ee galuuf ba'u
irraa qarshii 40,000 irraa hanga ilaa qarshii 60,000 olii sassaabuudhaan gara baankii Siinqeetiin akkaawuntii kaabinee irra galaatiif hin jira. Lafa nama dhuunfaa humnaan irraa saamaatiin jiru bishaan dhugaatii qulqulluu erga arganneen ja'a ol ta'eetiin jira. Ummanni bishaan lagaa galoonii tokko birrii 50 bitateetiin dhugaatiin jira. Maaloo dhimma kanallee qilleensa irra nuuf oolchi jechuudhaan haala jiru akkaataa kanaan rakkoo isaanii himataatiin jiran ummanni itti fufuun obbo Johar Mahammad saamicha maqaa lafaa mana jireenya isiniif kenne jedhuun raawwatamaatiin jiru. Ani ogeessa fayyaa hospitaala waliigalaa Baatuuti wallahi rakkoo hammaataa keessa jirra. Bara dabre ofumaa gurmaa lafa isiniif kennaa nuun jedhaniitiin kantiibaan magaalaa obbo Ahmad Usmaa'il jalqaba birrii 24,000 fidaa nuun jedhe tole jenneeti galchine. Kunoo torbee kana immoo birrii 98,000 fidaa akkaawuntii kanatti galchaa jedhee kan baankii Siinqee nuuf kenneetiin jira. Waan ajaa'ibaa mindaan keenya kiraa manaa kafaluu dadhabee eessaa finna jennee gaafannaan namoota kafaluu danda'an qofaaf kennina jedhaniitiin jiranii sitti haa agarsiisu. Qotee bulaa irraa beenyaa birrii 40,000 qofaan irraa kaasuun nutti ammoo qarshii 98,000 nutti gurgurataatiin jiru. Qotee bulallee waan kana hubachuu qaba. Erga gurmoofnee waggaa 6 guuteetiin jira. Wallahi herreegnumti kaadiree bilisiginna hanga kana nutti ulfaatee jireenya keenya caalaadha. Kanaafuu sagalee nuti doorsifni kaadiree nurrattiin oofaatiin jirtu akka malee dubbii jabduudha jechuudhaan erganiifitiin jiranii. Gama biraatiin bara dabre biiroon fayyaa Oromiyaa ogeeyyii seektarichaatiif lafa mana irratti ijaarratan akka kennamuuf murtaa'uu labsuun ergaa baga gammaddanii dabarseetiin ture. Dhugumatti lafa jedhame san harkaan isiniin gaaniitiin jiru jechuudhaan obbo Johar suuraawwan gartee Oromiyaa Health Buraayu Oromiyaa Health waan gartee bara dabre maxxanse may gaafa 30 waan maxxanse haala kanaan jawween maxxansuudhaan waan kana gartee isiniif tolchaniitiin jiru jechuudhaan egaa kan gaafate. Gama biraatiin nuti ogeeyyiin godina Gujii Lixaa aanaa Hamballaa waammannaadha. Kafaltii bara 2014 fi bara 2015 ciccitee hafe waliigala ji'a 12 hanga har'aatti osoo nuuf hin kafalamin jirru. Akka aanaa keenyaa kanatti nuti buufata 5 kan qabnu yommuu ta'u buufanni hundi aanaa irraa kaasee hanga biiroo fayyaa Oromiyaatti gaafannullee deebii argachuu hin dandeenye. Biiroon fayyaa Oromiyaa karaa telegiraama isaatiin komii keenya kanaaf furmaata akka argannuuf gaafatullee kaabineen aanaa Hamballaa waammannaa deebii kennuu hin dandeenye. Xalayaan ammasii erge kun gaafii keenya bara 2015 ture. Waldaan ogeeyyii fayyaa Oromiyaallee hanga danda'u yaalee furmaata nuuf godhuu hin dandeenye. Hadaraa qilleensa irra nuuf oolchi jechuudhaan achirraa itti erganii waan bara dabree ka ummata isaan kaadiree nyaattee haala saniin gartee googomsanii wanni jedhan kana itti erganiitiin jiranii jechaadha. Gama biraatiin gaa Abraha Jiraa Primary Hospital irraa guyyaa 3 qofaatu nu hafe mootummaan dhimma kana hatattamaan furmaata itti kennuu qaba jechuudhaan gaafataniitiin jiranii. Egaa kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya biyya amma garuu hanga ammaan kanatti deebisaa takkallee hin kennee fi haa ta'u garuu jarri gaafii isaanii cimsaniituma itti fufaniitiin jiranii. Gama biraatiin ammoo magaalaa Jimmaa naannoo masaraa Abbaa Jifaar. Rakkoon magaalaa Jimmaa keessatti deemtu daranuu hammachaatuma deemaatiin jirti. Magaalaa Jimmaa naannoo masaraa Abbaa Jifaar irraa sababa misoomaatiif namoota 300 siquutu erga buqqisanii mana ijaarree isiniif kennan nu eeggadhaa jechuudhaan ji'a 8 erga eeggataatiin turanii booda kaleessaa namoota 100 qofaaf kennina jedhaniiti. Nama 100 sana maqaa jaraa barreeffatanii dhufanii achitti uummanni wallolee warra kaa'in ammoo isiniif manni kennu hin jiru jedhanii garii namoota 200 siquu bifa kanaan ammaan kana boohaatiin jiran jechuudhaan nu achi keessatti galma tokko keessa yeroo uummanni boohu viidiyoo agarsiisaniitiin jiran kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya. Gama biraatiin gaa akka viidiyoo irratti argaa jirtan kana uummanni ammallee hiriira bahuudhaan guyyaa 3 qofaatu nu hafe mootummaan gaafii keenya nuuf deebisuu qaba jechuudhaan gaafachuu irratti kan argaman Hulaa Primary Hospital Sidaama 3 days left guyyaa 3 qofaat hafe. Milishaanis kun amma dubbii milishaati amma gaaboo dubbii milishaati. Milishaan guyyaa kaleessaa poolisiin naannoo Oromiyaadha rakkoo akka qabu Jooritti iyyatee Joor sagalee dhuftee jechuudhaan Jooritti iyyatee Joor maxxansee fitiin ture. Guyyaa irraan kana ammoo milishaadha fidamboo kunoo abeet milishaa wallahi milishaan dhufee gaa kunoo obbo milishaa meeqoya waan milishaan kun joo dhaggeeffannaa yaa booy. Inni milishaa kun baay'ee namatti dhagama kan qoru kan bulu qorra keessa kan dhaabatu wal kan dhaabataa bula guyyaa dhaabataa oola mindaan qabu dirgoon qabu amma kottee jennaa kottee sunu kun birrii 500 nurraa dhaabatte 500 sunu nurraa dhaabatte kottee nurraa dhaabatte
adeemnetti waa makiina dhaabbii bakka kabuudhaan sunirraa dhaabate amma dhimmi milishaa kun gadi fageenyatti yaalamu malee nama jijjiiruu hin dandeenyu gandas jijjiiruu hin dandeenyu aanas jijjiiruu hin dandeenyu Oromiyaa irraa haga gadiitti milishaadha kan gahee taphataa jiru halkan guyyaa kan dhaabataa jiru milishaadha kan waa hunda beeku hulaa hunda beeku milishaadha milishaa kanarratti mootummalleen nafsee ofii gateetiin isaani jedhaa jira isaani jedhaa haa jiraatu malee bu'aa takka nuu kennaan jiru walla takka nuu godhaan jiru asirratti kottee nurraa dhaabe inni achi taa'eetiin miizanaan birrii nyaata miizanaan mazzananii kennaniif harkaan hin kennaniif baankii dhaqeen fudhatu duraan immoo biddeenni duraan naxaa konkolaataan fe'ameetiin jiraan naxaan nu dhufa amma feesaalitti deebi'ee feesaalitti immoo namni baay'inni kenna nama 70 dhufaa ture amma buddeena 10tti deebi'ee nama lamaan buddeena 4 nama 4 buddeena 2 nyaataa jirra kana kaawwan gadi nu oofaniif waan hin beeyne kana yoo rabbi dubbate malee namni dubbatu hin danda'u rabbitti ol kennine addiif samitti ol kennine malee falli kennan uumamu amma rabbuma boonna inte no yen taun dan denu ingalla yennan le galu dadadamne fallin jiru falli kenna qorri kuno amma sambana kanan gorata akka gaa dhageessan kanatti gaa milishaan kun yeroo ammaan kana bo'aatiin jira saboo milishaan barboo isin bar ummata keessan rakkiftanii mootummaan warri gartee faarsee bulaatii fi kunkumbar horii gurguddaadha nyaataa jira bar isin wanta kallee garaa kan qabne ummata keessan miskiina wajjin jiraataa jirta wajjin jireenya fi waa hunda qabdan kana dararaatiin jirtan milishaan waan kana of eeggannoodhaan itti deemuu danda'uu qabdan yoo mootummaan jaan qarshii 100 takka isiniif kafaluu hin dandeenye isin warra milishaadha bar isiniin jiraataa jira isiniin dhaabbataa jira tokko nama tokkoo fi lama isin keessa jiru laalaati adda baafadhaa isin amma fakkeenya nama 200 faadhaami nama tokkoo fi lama gartee isa waa wayyaa kannaniif isin duubaa isin hin beeyne mindaa keessaniin ala qajarri kannee fi isin walitti qabusan jechuu jira san gartee boo adaba godiyyaanitiif keessaa baasaati mootummaan akka gartee gatii qarshii 100 takkaa ol isinii kan godha warri milishaadhaa kun yookaan ummatan dararinaa bilaash ummataa wajjin ka'aatii gaafii gaafadha isinuu rakkoo keessa jirtan biddeena lama nama 4 nyaataa jirra jechaatiin jirtan rakkoo akkanaa kana keessa teessanii akkamitti bobbaleessu siigalee milishaa keenya fitti rafin dhagayi warri poolisii naannoo Oromiyaatillee fitti rafina jarri akka malee isin godhaa jirti isinii galee kanaafuu waan akkasiitti firra dammaqaa isin jenna hubannoo rafii jechuudhaan obbo Jawaar Mahammad yaada yaarraan kana gama fuula feesbuuk isaarratti maxxansee akka hubannaa kiyyaatti gaafiin ogeessonni fayyaa barsiisonnii fi hojjettoonni biroo kanneen yeroo ammaan kana gaafii kaasaatiin jiran mindaa argachaa jiru beekumsaa fi muuxannoo kiyyaan wal hin gitu naaf haa dabalamu kan jedhuudha miti naaf fakkaata gaafiin isaanii mindaan argachaatiin jiru wantoota jireenyaaf bu'uura ta'an yookaan beesik needs kan jedhamu kana guuttachuudhaaf nuuf gahaa hin jiru kan jedhuudha jecha biraatiin gaafin isaanii mindaa sadarkaa baasii jireenya bu'uuraatiif gahu yookaan living wageif kan gahu kana nuuf haa kafalamu jechuudha wantoota namni tokko jiraachuuf sadarkaa bu'uuraatti isa barbaachisan jedhamanii kan beekaman nyaata iddoo jireenyaa uffata geejjiba kunuunsa daa'immaniitiif kanneen kana fakkaatan fa'aadha haaluma kanaan mindaa jireenyaa hoggaa jedhamu kaffaltii ji'aa hojjetaan tokko wantoota bu'uuraa kanneen argachuudhaaf isa dandeessu jechuudha marree gaafiin ogeeyyonni fayyaadhaa yeroo ammaan kanaa kana kaasaatiin jiran mindaan nuti argachaatiin jirru jireenya bu'uuraatiif gahaadhaa miti kan jedhuudha keessattuu erga humni waa bituu birrii walakkaadhaan kufee kaasee qaaloomsi jireenyaa uumamee rakkoon daran dachaan nutti hammaateetiin jira jechaatiin jiran kanarratti yoo waliif galle gaafii tokko haa dhiyeessinu kanarratti yoo kan waliif galu taate gaafii tokko haa dhiyeessinu haala qabatamaa Itoophiyaan ammaan kana keessa jirtuun mindaan qarshiin 10,000 mindaan qarshiin 10,000 ogeeyyii fayyaatii fi barsiisota yuunivarsiitii harka gahaatiin jiru kun baasii ji'aa wantoota bu'uuraa armaan olitti tarreeffaman sanaatiif ni gaha gaafii jedhu gaafatee mindaan jireenya bu'uuraaf barbaachisu haala qabatamaa sadarkaa qaaloomiina jireenyaatiin biyyoota gidduutti wal caalu mala biyyuma takka keessattuu magaalota garagaraatti wal tara mee Itoophiyaa keessatti magaalaa isin jiraattanitti wantoota bu'uura armaan olii tarreeffaman guuttachuudhaaf ja'atti birrii meeqa barbaachisa laata fakkeenyaaf manni hojjetaa mootummaa tokko haadha warraatii fi ilmaan 2 waliin jiraachisuu danda'u giddugaleessaan meeqatti kireeffama nyaata geejjibaa fi baasilee mana keessaa biroof hoo hagam takkaatu barbaachisa
akkana jechuudhaan egaa gaafii kan gaafate Jawaar Mahammadi kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya waan akkanaa jira guyyaa irraan kana doktoroonni hiriira bahuu itti fufuudhaan yaada isaanii kannataatiin jiranii imimmaan ummata godina Jimmaa kun qooruudha qaba jechuudhaan obbo Jawaar Mahammad yaada kannateetiin jira. Akkam jirta Jawaar? Ergaa kana nuuf maxxanse dararaa hamaa keessa jirra. Viidiyoon asii gaditti mul'atu kuni namoota magaalaa Jimmaa naannoo jireenya masaraa mootii Abbaa Jifaar bira maqaa misoomaatiin buqqaan keessa isa tokkodha. Maatiin 200 olitti siquu bifa kanaan maraachaatiin jira. Kuni waan ganda jireen qofaadha. Kan ganda Bachoo Booree, kan ganda Laga Hora Gibee, kan ganda Booree, kan ganda Bossaa Kittoos waan argate hin qabu. Mana qabeenya guddaa dhiiga buusee nuunnoo xaphi godhee ijaaradhaan haadha diiganii ijoollee koo bakkeetti hambisanii ka'anii mana kiraa keessa na kaa'anii sanumaadhu namni yaadate hadha ji'a 8 mana kiraa keessa kan nu kaa'an jiraan kaffalan nuyiif hin kaffalan ammoo mana ijaartan sanas hin argattan nuun jedhan deebisanii isa kanatti immoo nu bebeessi itti mannachi mana kana diigeessan na qaqaan namaan itti mannuun qabu laffa'ee biyya namaa keessa deeme akkuma namaan jiraadha jedhame ilmaan kun guddifadheedha akkuma namaatti biyya namaa keessa deemnee mana keenya ijaarrannee kaana gaafa mana koo ijaarradhee ka'u har'a diiganii gaafa diiggaa isaa namni waa jedhan jiru namni gaafa diiggaa waa jedhan jiru mana amma kushiinaa ijaartee kaatee sanuu qobaan nu qooddee dhalootaan naannummaan adda nu qooddee isin miila duwwaa galaanoon jette. Namni gartee 200 siqu sun mana malee hafe manni isinii kan hin jiru ba'a jedhaniiti jarri achitti waca kaafnaan poolisitti fidanii poolisiin tumsiiseetti achirraa ari'ee hawaasni keenya rakkoo hamaa kana keessa jira. Ilmaan isaanii waliin bakkeetti hafee bakka dhaqullee wallaaleetiin jira yaa obboleessoo jedhu areenni wallaahi areennummaan irraa mul'atu amma nama sheekaa kana fa'a akka tiyyisiisanii mee dhugan wallaahi mootummaa Abiyyaa waan akkana kana keessa jira uummanni keenya kabajamtoota fi jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya waan waliin turtaniif hedduu galatooma. Rakkoon uummata keessanii daran hammaatteetiin jirti. Jawaar Mahammad dabalatee hayyoonni baay'ee yeroo ammaan kana dhimma uummata keenyaa kana callisaa hin jiranii irratti dubbataa yaada kana taatiin jiranii isinilleen sagalee uummata keessaniif akka taatan gamanumaan isin yaadachiifnaa waan turtiin waliin taataniif hedduu galatooma isiniin jecha viidiyoo keenya waliif daddabarsuun dagatinaadha. Nagaan nuuf tura.